Koreen dhaabbii mana maree magaalaa Adaamaa hojiiwwan investimentii fi industirii magaalichatti hojjetamaa jiru daawwate. Daawwannichaan garee oomisha xaa'oo Allaayid, garee biizinasii Daaddaa, Golden Afrikaa fi lafa investimentiin qonnaan bultoonni misoomsaa jiran ilaalaniiru. Kaayyoon daawwannichaa hojii gama kanaan hojjetamaa jiru sadarkaa irra jiru adda baasuun jajjabeessuu fi cimsuufiidha jedhan afayaa'iin mana maree magaalaa Adaamaa Aadde Mabeet Jibbaa. Furmaana sadaffaa kana keessatti xumura Mana hojiiwwan gurguddaan yeroo itti raawwatama waan ta'eef sochiin investimentii kennaa maal fakkaata industiriiwwan kennaa immoo ga'umsa biyyaatiif ce'umsa dinagdeedhaaf jijjiiramuun fidan magaalaa kana keessatti maal fakkaata kan jedhu daawwatamaa jira. Akka mana mareetitti koreewwan kenna hundu miseensa koree dhaabbii isaa dabalatee sochii jiru kallattii adda addaatiin ilaalaa jirra jechuudha. Hojiin investimentii fi industirii carraa hojii bal'aa uumuun guddina magaalichaaf shoora olaanaa bahataa jiraachuus ibsaniiru. Warshaan guddaan naannoo kanatti arginu, industiriin gurguddaan arginu biyya keenyaaf gumaacha olaanaa kan galchaa jiran, biyya keenyatti keessattis rakkoowwan uumamaa jiran furuu kan danda'an kan akka Allaayid xaa'oo oomishuudhaaf qophiin isaan taasisaa jiran keemikaala gurguddaa kanaan duras akka biyyaatitti kan beekamudha. Isaan alattis akka Afrikaatitti warshaa guddaadha beekamtii kan qabu magaalaa kana keessatti jiru industiriiwwan gurguddaan hin beekamu. Kun garuu sadarkaa addaatiin xiyyeeffannoo hooggansa olaanaa biyyaatiin warshaawwan magaalaa kana keessatti jiran hojii gurguddaa hojjetaa jiraachuu isaa ilaallee jirra. Aantummaa biyyaafis qaban biyya keessatti waan baay'ee akka hojjechuu danda'anis agarsiisaniirani. Dijitaaliidhaan ammoo hojiiwwan gurguddaan teekinooloojii fayyadamuudhaan wantoota harkaan tuttuqqaan alatti ta'uu danda'an AI fayyadamanii waan baay'ee hojjetamaa jiraachuu isaa qabatamaan ilaallee jira. Itti gaafatamtuun waajjira investimentii fi industirii magaalaa Adaamaa Aadde Asiyaa Iisaa akka magaalichaatti qonnaan bultoota gara investimentiitti ceesisuun fayyadamummaa isaanii cimsuuf hojjetamaa jiraachuu himan. Modaalitii afuriin investimentii magaalaa kennamaati kan jiru. Modaalitiin inni tokko karaa abbaa qabeenyaa biyya keessatii fi biyya alaatiin kan misoomudha. Gama biraatiin karaa qotee bulaa adda duree magaalaa keenya keessa jiraniitiin waldaalee himaaxaa gurmaa'anii hojii qabatamaa keessa galanii gara investimentiitti ce'an akkasumas waldaalee hojii gamtaa magaalaa keenya keessatti gurmaa'anii hojiirra turan karaa investimentiitti ceesisuudhaan hojiiwwan gurguddoon baay'een baroota darban keessatti hojjetamaa turee jira. Kanaanis yoo ilaallu piroojeektiin 1,771 akka magaalaa keenyatti jira. Kana keessaa 760 indastiriidha. 968 tajaajila. Opereeshinii isaa wajjin wal qabatee yoo ilaalle piroojeektiin 1,071 opereeshinaal ta'ee tajaajilaa fi oomisha kennaa kan jiru ta'uu isaa ilaalla. Kana keessatti gaheen qotee bulaa olaanaa akka ta'e ilaaluun ni danda'ama. Kallattii mootummaan kaa'een lafti investimentii fudhatame hojiirra ooluu isaa deeggarsii fi hordoffiin itti fufiinsaa taasifamaa jira jedhan. Abbaa qabeenyaa warra lafa fudhate ijaarsa eegalsiisuu, warra ijaarsa keessa jiran itti fufsiisuu, kan xumuran immoo jajjabeessinee oomishatti yookiin tajaajilatti akka gahan gochuudha. Isaaf akkaataa hojimaata deeggarsaa fi hordoffii diriiree jiruun hojiiwwan mana hojiitiin ilaalama kallattiin kennamaa itti deemaa kan jirrudha. Dhaabbileen industirii fi investimentii kaayyoo hundeeffamaniif ariitii fi qulqullinaan teeknooloojiin deeggaranii hojiitti hiikaa jiraachuu qabatamaan argineerra kan jedhan immootu hirmaattota daawwannichaati. Wanni agarre baay'ee jajjabeessaadha. As keessatti waan baay'ee jira. Abbaan qabeenyaa tokko qonnaan bulaan tokko gara investimentiitti gaafa ce'u jireenya ofii qofa fooyyessu. Carraa hojii biraa qaama biraatti uuma. Dinagdee magaalaa keessatti socho'ii dinagdee magaalaa keessatti gahee qaba. Galii magaalaa keenyaan dabala. Hawwattummaan libsanii dabalaa deema. Kan biraa ce'umsi teeknooloojii illee naannoo kanatti mul'ata. Jalqabbiin jiru baay'ee jajjabeessaadha.